بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Suuraa sadii qara jennee. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله رب العالمين، صلاة وسلاما على نبيه محمد وآله وصحبه والتابعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وقل أعوذ برب الناس. سورة تنجل سورة مدينة أم بكما. سورة سورة مدينة رسول ربي تبوته عليه الصلاة والسلام. آيات نسي آيات جه. كلمان نسي وكا جتشون نسي دا ديدم قبيل نسي دا سديتم جه. سببني سورة تنبوتف سبب سورة فلك بوتن توكو جه. سبب سورة فلك اتنبوت في تتوني اتنبوت توكو مجه. سورة الفلق آيات نسي شن، سورة الناس آيات نسي جه. ولت ديبتي كدني توكو تاتي. آياني كدا توكو كوا مالي كدا توكو تاني. نبين كنا عليه الصلاة والسلام غافا إسام مدينة غلن يهودا مدينة جيران سن رسول ربي وان هندانو دبنان فلفلو بربادا. فلفلا نمهدون والغرغارني فلفلا تر النبي كنا عليه الصلاة والسلام. فلفل لسان إسام فلفلن سن وما رسول ربي رتي ميدا وهي هبا وهي ملئسو دبنان فجاءوني الأفنجري إلى وليد بن الأعصم نمتش جدمو اليهودي برد أفن. نمتش كان برد أفني فقالوا له أكن جأنين يا لبيد جأنين أنت أسحرنا أتي كنما هندر فلفل بيكسئي فإن محمدا صلى الله عليه وسلم سحرنا وأثرت سحرنا سحرنا وأثرت سحره فينا. نفلفل فلفلسا كأن نفلفلسن. Nu miidhaa nurraan gahee jira. Wasaharnaahu nuti isa falfallee ammoo falam yu'sir sihrunaa fi falfalli nu isa falfallu ammoo isa homaa godhuu dadhabe. Ati nama hundaa caalaa falfala beeyta falfalatti nuu godhii nurraa cal'isiisi jedhaniin. Jennaan ani isinii falfalaa falfala keessatti muuxannoo guddaa qaba dandeettiin an qabu ol aanaadha. Waa naa kafaltuuree jedheen eeyyee sii kafalla jedhaniin meeqan naa kafaltan jennaan diinaara 3 sii kafalla jedhan. Diinaara sadeen isaa fudhatee durba isaa jahan qopheeffatee ijoollee durbaa ta leenjise qaba falfala irratti. Ta akka ajaa'ibaa falfala beektu. Ta falfala ol xaxxee gad xaxxu. Ta waa guduunfitee waa itti afuufuu beektu. Ta jechoota ittiin waa falfalan hunda qomaa qabdu. Ta akkasii waan qabuuf tanalleen qopheeffatee diinaara sadeen Yahuudarraan fudhate. Kana booda Yahuudota muraasa gara Rasuula Rabbii erge alayhi salaatu wassalaam. Akka wantoota tokko tokko kan akka rifeensa Rasuula Rabbii fa'aa alayhi salaatu wassalaam akkasuma filaa isaan ittiin mataa filatan fa'aa akka argataniif jecha Yahudaa muraasa Rasuula Rabbiitti akka hin beekamneen gama Rasuula Rabbii erganii dhokadhaa waan kana karaa kamiinuu yoo ta'e fuudhaa nuu fidaa jedhani. Mucaa tokko jira ka Yahudaa ka Rasuula Rabbii khaddamu alayhi salaatu wassalaam karaa mucaa kanaatiin rifeensa Rasuula Rabbii argachuu danda'an. Rifeensa mataa isaanii. Akkasuma garii ilkaan yookaan ammoo filaan kan qabaame garii ilkaan filaa kanaa argachuu danda'an. Mataa filaa haga tokko irraa bubuqqisanii rifeensa isaaniirraa haga tokko haga argatan fuudhanii karaa mucaa kanaatiin argatanii fuudhanii eenyu bira fidan? Labiid bira fidan. Labiid kana walitti qabe, rifeensa kana walitti qabe, akkasuma ilkaan filaa Rasuula Rabbii san kan mucaan ergeef kana walitti qabee daraaraa fuudhee qola daraaran keessaa fakkeenyaaf daraaraan tokko ka ililliin tokko yeroo baqaqu yeroo dhoohu waa keessaa dhooha beekta gamaa gamana qola qaba kabarii wahii qaba kabarii tana fuudhe jedhan qola kana qola daraaran keessaa ililliin keessaa dhoohe kana irraa dhoohe kana fuudhee akkasuma lilmee 11 qopheeffate jedha lilme mataan lilmee 11 qopheeffate sham'ii fuudhe sham'ii jechuun waan akka gagaa daa'imaa jechuudha. Waan akkanaa fuudhee hin laaftiimi akka saamunaa laafa gagaan daa'imaa. Bakka 11tti marfee kana dire jedha. Marfee dire 11 dire kanarratti maal hojjete? Rifeensa Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam fi ilkaan filaa isaanii kana walitti qabee bakka 11 guduunfe jedha. Haada fuudhe jirbii wahii fuudhe jirbii tanaan lilmee 11 tanarra mare maal wajjiin rifeensa Rasuula Rabbiitii fi alayhi salaatu wassalaam ilkaan filaa isaanii kana wal qabsisee bakka 11 guduunfe jedha. Bakka 11 kana guduunfee yeroo guduunfee geesse waan kana sadeen hojjete jalqaba gagaa qopheeffate waan akka gagaa daa'imaa qopheeffate ilmee 11 irra gadi dhaabe qola daraaran keessaa bahe qopheeffate as keessatti ammoo rifeensa Rasuula Rabbiitii fi ilkaan filaa sanii erga guureen booda kana wal qabsiise durba isaa jahan tana yaamee itti afuufaa jee. Wanni isaan itti afuufan kun maaliidha? Jechoota falfaltoonni fayyadaman ka addaa jechuudha. Ka yoo namni biraa namni normaalli kun caqase hiika isii hin beekne. Ka warri jedhu sun ergaa isii beeku jechuudha. Ka akkanaa kana itti qara'a. Durbi jahan. Waan kana fuudhanii eela geessan. Bi'ru Zarwaan. Eela tokko jira. Eela Zarwaan jedhama. Ka Banii Zureyqiti. Warra Banii Zureyqittu itti fayyadama. Eela kana. Dhaqanii dhagaa eela keessa jiru ka warri bishaan waraabu irra dhaabbatu san ol garagalchanii jalatti awwaalanii. Mukni naannoo kana jiru Rasuulli alayhi salaatu wasalaam yeroo baay'ee muka san jalatti boqotan. Eela kana bira muka dhaabbatu. Nakli achi dhaabbatu. Achi jala boqotan, achi jala hafuura fudhatan muka gaaddisaa guddaa. Kana waan beekaniif achi keessatti awwaalan. Wayita inni achitti awwaalee bahu bishaan sun dhiiga garagale. Jabeenna huyna falfala kanaarraa ka ka'e bishaan sun dhiiga ta'e. Nabiin alayhi salaatu wassalaam yeroo Labiid falfala kana eela Zarwaan keessatti awwaalerraa kaasee dhukkubsatuu eegalan jedhan Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Guyyaa hedduu dhukkubbiidhaan turan Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Guyyooti kun warri gariin guyyaa 3 jedha, gariin ji'a 6 jedha, gariin waggaa 1 jedha. Alaa kulli haal guyyoota hedduu Nabiin keenya dhukkubsatanii turan. Dhukkubsatuu isaanii kana dubartoota isaaniitu beeka. Dhukkubsatu irraa Nabiin alayhi salaatu wassalaam hattaa kaana yukhayyalu ilayhi annahu ya'ti nisaa'a walam ya'tihinna. Waa hedduu waan dalagan waan hin dalagin faa waan dalage akka itti fakkaatu Nabii keenya waan hin hojjetin faa waan hojjetan sehan. Hagana takka hammaate. Laakiin wanni kun lam yu'assir alaa aqli. Sammuu nabii keenya irratti dhiibbaan goone jedha. Miidhaan isiin miite nabii keenya isiin miite sun jihaa namummaa nama ta'uu isaanii karas malee gara nabiyyummaa hin miine jedhan gara nubuwwummaa. Nabiyyummaa keessa seenuu hin dandeessu jedhan. Miidhaan falfalaa sun deemee ergama Rabbiin ergeen keessa seenee balleessuu hin danda'u. Garri inni miidhaa irraan ga'e gara namummaati. Gara nabiyyummaa osoo ta'e hanqinnayyuu jedhan. Laakiin achi seenuu hin dandeenye. Ergaa isaanii ka Rabbi biraa fidan laaquu hin dandeenye wanni sun. Laakiin akka namummaa isaaniitti akka namni dhukkubsatu. Akkuma namaa nyaatanii dhugan, akkuma namaa dhukkubsatan Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Waan gara namummaa tuqe malee falfalli sun gara nabiyyummaa gara wahyii keessa hin galle jedhe. Xiqqollee hin tuqne. Alaa kulli haal Nabiin yeroo hedduu guyyoota hedduu akkan dhukkubsataa turanii kana booda Rabbiin malaayikaa lama erge jedha. Malaayikaan kun lamaan Jibriilii fi Miikaa'il jedha. Tokko mataa Rasuula Rabbii dhufee taa'e, tokko gara miila Rasuula Rabbii taa'e. Wal gaafatan jarri kun lamaan. Famaa baalu rajul waliin jedhan. Isii namichi kun maal ta'e abboo jedhanii wal gaafatan. Tokko kaaniin maal jedhe? Qaala ahaduhumaa lil aakhar maa baalu rajul yookaan maa waju'u rajul maal dhibeen nama kanaa jennaan qaala al aakhar huwa maxbuub een falfalamee jedhan. Faman xabbahu jedhe eenyutu isa falfalee oluma gaafatanii bara. Ka deebii kennuuf maal jedheen? Namicha Labiid bin A'sam jedhamu ka Yahudaa santu falfale. Maal keessatti falfale? Filamaa isaa rifeensa isaanii ka filamee fi ka ciccitee bu'ee fi filtuu filaa mataa isaanii jedduu kana walitti qabate kanatti gargaaramee falfale. Eessa jira ree falfalli sun eessatti awwaalame? Bi'irii Banii Zarwaan jira. Tole. Maarree dawaan isaa haja. Dawaan isaa kan nu harkaa qabnu kana. Qara'imee eeyyee ni qara'a caqas. Qul a'uudhu bi rabbil falaq. Waytanni jedhe. Lilmeen takka jedhan. Lilmee 11 waraane jenne mire. Takkan buqqaate jedhan bakkuma. Achumaa eela keessaa jechuudha. Bakka jirturraa buqqaate. Waytasiin achii buqqaate Buqqa'iinsi kun akka waan nabii keenya qaama isaa irra lilmeen tun buqqaatetti dhukkubbitti itti dhagama yeroo isiin keessaa baatu ammoo bakka san fayyatu itti dhagayama. Bita ayata lammaffaa qaranillee isiin lammaffaan buqqaate agasi xoofanii aga meeqaa aga suuraa falaqii suuratun naas ayata 11 itti qara'an 11 nuun buqqaate faka'annahu nushixa min ciqaal. Nabiin alayhi salaatu wassalaam akka waan hidhaa wayii irraa hiikkatanii ol dhaabbatan jedhan nabiin alayhi salaatu wassalaam. Wayita kana itti himan falfalamte falfalli kee bakka akkanaa jira bakka akkasiitii baasi jedhanii biraa deeman jira. Nabiin alayhi salaatu wassalaam Aliyyi faa Zubayri faa itti erganii wayita isaan achi dhufan. Eelli sun jijjiirame bishaan isaa dhiiga fakkaata. Mukni naannoo san jiru mataan isaa mataa shayxaanaa fakkaata jedha. Mukkeen naannoo san jiru baala mukaa irraa buusee faaggessee qarmaaxessee hambise jedha. Mukayyuu mukattuu dhiibbaa geesse jedha. Muka naannoo san dhaabbate. Achi keessaa baasuuf erganii nabiin akka achumatti akka achi keessaa baafamee awwaalamu. Eelli sunis akka awwaalamu ajajan nabiin alayhi salaatu wassalaam. Eelli sunis hin awwaalam. Nabiin keenna hin fayyan. Aayaatowwan isaan itti fayyan ayaatowwan 11 suuraa tana lamaaniti. Sababni suuraan tun lamaan buuteef sanii jechuudha. Ifaa miire? Qul a'uudhu birabbi nnaas. Qul jedhi yaa ashraf al-khalqi rasuula isaa baana alayhi salaatu wassalaam. Qul jedhen dhala suuraan tun suuraa noo'in bidaayaa isii amri'iti jedhen. Ajajaan jalqabe rabbiin rasuula isaa ajaje. Amru nabii sallallahu alayhi wasallam rasuula rabbii ajajuun ammoo amru li ummatihi. Ergam ummata isaallee achuma keessa ajaju jira. Nullee nu ajaju jira rabbi. Qul jedhi yaa ergaa kiyya. Qawlan jaaziman jecha jala sararamaa tahe jedhi. Mu'taqidan dhaalika biqalbik waan san qalbii keetiin dhugoomsaa akkana jedhi. Maal jedhi? A'uudhu birabbi nnaas. In maganfadha jedhi. Birabbi nnaasi gooftaa ilma namaatitti maganfadha jedhi. Gooftaa ilma namaa, mootii ilma namaatitti maganfadha. Qul jedhi yaa ergaa kiyya. Qawlan jaaziman jecha jala sararamaa ta'e, jala muramaa ta'e, ka shakkiin keessa hin jirre. Mu'taqidan dhaalika biqalbika wa caarifan ma'naa. Qalbii keetiin waan arrabaan jettu kana dhugoomsa'a. Ergaa waan kanaa beeka'a akkana jedhi. A'uudhu ani ni tiffama jedhi. Birabbi naasi rabbii ilma namaatiin. Gooftaa ilma namaatiin tiifama jedhi. Malikinnaasi mootii ilma namaatiin tiifama jedhi. Ilaahinnaasi gabbaramaa ilma namaatiin tiifama jedhi. Eenyurraa? Min sharril waswaasil khannaas. Maalirraa tiifama laal? Anin tiifama jedhi. Anin eegama jedhi. Ee altaji'u wa a'tasimu wa aluudhu birabbinnaas. Malikinnaas ilaahinnaas. Maalirraa wanni rabbii kanaan inni tiifamu? Maalirraa tiifamuu barbaade? Maalirraa eeggamuu barbaade? Wanni irraa eeggamuu barbaade min sharril waswaas al-khannaas. Hamtuu min sharril waswaas hamtuu eenyurraa? Hamtuu al-waswaas shayxaana goraaggoraa jedhan. Waswaas jechuun kun barka goraaggoru jechuudha. Min sharril waswaas hamtuu sheyxaanticha goraaggoraa taheeya yokaa qoqqotaa tahe alkhannaas dirgimbillicii ka tahe dhufee badaa ka tahe jechuu khannaas jechuun alkhannaas jechuun dhufee badaa yokaa ammoo mul'atee dhokataa akka tahe jechuudha. Min sharil waswaasil khannaas hamtuu sheyxaana goraaggoraa tahe alkhannaas dhufee badaa yookaan ammoo mul'atee dhokataa ka tahee jechuudha. Khannaas jechuun mul'atee ka dhokatu jechuudha. Ka mul'atee illee dhokatu. Yookaan ammoo dirgimbillicoonni jedhaniin mul'atee lib mul'atan dhokata. Alkhannaas jechuun akkas. Hamtuu sheyxaantichaa goraaggoraa mul'atee dhokataa tahee irraa Rabbitti maganfadha. Rabbii namaa, mootii namaa, gabbaramaa namaa sanitti maganfadha. Haa jedha. Sheyxaana qoqqotaa mul'atee badaa yookaan immoo mul'atee dhokataa tahe sanirraa hamtuu isaarraa Rabbii kanatti maganfadha. Haa jechuudha. Tole. Alwaswaas jechuun waswaasa jechuun huwa hadiisun khafiyyun alladhii laa yusma'u lahu sawtun jedhan. Waswaasa jechuun haasawaa dhokataa jedhan. Ka sagalee isaa ati hin dhageenye. Ka sammuu keessa yaa'u jechuudha. Haasawa sammuu yookaan haasawa onnee tee keessa deemu ka ati teettee sammuun tee haasoftu. Harfii hin qabu mire. Sagalee hin qabu, qubee hin qabu kan irraa barraa'u. Ifii garuu hin beektan. Haasawa sheyxaanaa jechuun akkas. Waswaasa jechuun san. Namni tokko yaadi sammuu namaa jedhan sadarkaa 5 qaba jedhan. Hawaajisun, wa khawaaxirun, wa hadiithun nafsi, thumma alhammu, thumma al'azmu jedhan. Yaadni namaa kana shana. Yaada nama hawaajisuun, wa khawaaxirun, wa hadiithun nafsi, wa hammun, thumma azmu. Laala. Hawaajis wanni jedhan tun waan akkanuma namni taa'ee yaadu ka filannoo teetiin ala si keessa dhuftu. Yeroo tokko tokko namni taa'ee akkanumatti samiif dachee eenyutu uume, Rabbitu uume, ana hoo eenyutu uume, achi deemee fagaatee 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 waan hunda dura Rabbi jira. Isi hoo inni nu eessaa dhufe siin jettu nafsan yeroo tokko sammuun inni hoo garamii dhufe turee turee achi booda hoo maaltu jira. Fuuldura kanallee deemee namiin du'aan ka'aa azaaba yookaan jannata seenaa jannata keessan tura azaaba keessa abat tura jedhan turee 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 san booda hoo maaltu. Wanni akkana hawaajisa jedhan. Hawaajis jechuun waan filannoo teettiin ala sitti dhufu jedhan. Kana Rabbiin sin gahu waan feete yoo osoo yaaddee jedhan waan san. Ka filannoo keetiin itti yaaddee ati hin yaadin Rabbi siin hin qabu. Eegasi ammoo fakhaaxir khaaxira xixiqqaana kanallee Rabbi sin qabu. Wa hadiisun nafsi kanallee Rabbi sin qabu. Inna Allah tajaawaza li an ummati maal jedhan Nabiin alayhi salaatu wassalaam ما تحدثت به نفسه jedhan waan nafseen isaa taasoftu garii Rabbiin irra dabreef jedhan. فخاطر وحديث النفس ثم هم eegasi hammii jedhan. Sadarkaa meeqaffaa tun? Afraffaa jedhan. Hammiin tun yoo kheyrii taate Rabbiin sii qaba jedhan osoo hin dalaginiyyuu. Faman hamma bihasanatin falam ya'malaha jedhan. Nabiin alayhi salaatu wassalaam namni kheyrii takka yaade osoo hin dalagin hafe kheyrii san katabaha Allahu hasanatan kaamilaa jedhan. Kheyrii guutuu jedhee Rabbiin takka godhee qabaaf jedhan. In sadaqadha jettee sadaqaa yaadde osoo hin sadaqatiin osoo hafte Rabbiin sii qaba jedhan kheyrii takka jedhee sii qaba. Hamtuu yoo yaadde ammoo hamtuu san haga dalagdutti Rabbiin siin hin qabu. Hamtuu wahii yaaddee dhiista sitti hin katabu Rabbiin. Tun amma hammi sadarkaa meeqaffaatu? Sadarkaa afraffa. Summa azmuun ta shanaffaa ammoo murannaa jedhan. Gaafa muratte kheyriif sharriillee in qabamti jedhan. Kanaafuu hawaajisun fakhaaxirun wa hadiisun nafsi wa hammun summa azmu jedhanii akkasi qoodan. Duuba qul a'uudhu bi rabbi nnaas jedhi yaa ergaa kiyya jecha dhuga'aa ka qalbirraa si ka'e jedhi. A'uudhu yaa anin tiffama jedhi. A'uudhu in tiffama ani. In eegama. Birabbi nnaas Rabbii ilma namaatiin. Malikinnaas mootii ilma namaatiin eegama. Ilaahinnaas gabbaramaa ilma namaatiin eegama. Eenyurraa? Min sharri alwaswaasil khannaas hamtuu sheyxaana kotaakkotaa tahee, goraaggoraa tahee, qoqqotaa tahee. Alkhannaas dhufee badaa muldhatee dhokataa ka tahe. Hee hamtuu sheyxaana akkasiirraa Rabbii kiyyatti maganfadha. Rabbii namaa, mootii namaa, gabbaramaa namaa ka tahe sanii. Yaa inni akka na tiksu jechuu dubbii. Rabbii kanaan gargaarsifadhee ifirraa eega jechuu. برب الناس ملك الناس إله الناس ماجد مع أن الله سبحانه وتعالى رب جميع الخلق ومليكهم وإلههم nama qofa maa asitti adda baase? Rabbii namaa, mootii namaa, gabbaramaa namaa maa jedhe? Bakka kanatti ka taargeeffatame jedhan karratti sheeyxaanni xiyyeeffate nama qofa waan ta'eef jedhan. Min sharri waswaasa khannas alladhi yuwaswisu fi suduurin naas min aljinnati wan naas. Fakkeenyaaf waswaasni kun sheeyxaanni waa waswaasu kun malaayikaa waswaasuu hin danda'u jedhan. Jinnii waswaasuu hin danda'u jedhan. Sheeyxaanni namaa fi jinnii kun kan inni waswaasuu danda'u eenyu qofa jedhan? Ilma namaa qofa waan ta'eef jedhan. Ilma namaa ka sheeyxaanni namaaf. Jinniilleen isa qofa waswaasuu danda'u kana akka inni Rabbii qabu, Rabbi qabu, Rabbii ofii. Rabbiin laal, anas sii jira. Ani Rabbii keeti sii jira. Ani mootii keeti sii jira. Ani gabbaramaa keeti sii jira. Uumaa sin godhu sheeyxaantichi suni. Jechuu dubbii. Kanaaf ilma namaa qofa adda baase. Qul a'uudhu bi rabbin naas, malikin naas, ilaahin naas, min sharri waswaasil khannaas, alladhii yuwaswis. Sheeyxaantichi sun, waswaasichi sun, alladhii yuwaswisu isaa yuwaswisu jechuun isa qoqqotu san ya. Isa qoqqotu san yookaan isa dhokatee haasa'u san, isaa qoqqotu, isaa kotaakkotu, isaa goraaggoru eessa keessa fi suduurin naas qoma ilma namaa keessa qomaawwan ilma namaa keessa ka qoqqotuuya. Ka achi keessatti sharrii akka inni yaadu, hamtuu akka inni yaadu, waan isa balleessu akka inni yaadu. Ka godhu saniya. Minal jinnati wannaas minal jinnati wannaas jinnii fi namarraa ka ta'e yaad. Yookaan haala jinnii fi namarraa tahe yaad ilaala. Shayxaanni kun lama. Ka qoma namaa keessa qoqqotu sun hamtuu fidu sun lamarraayya jinnii fi insirraa haala taheeniya lachuun jira jedhan. Shayaaxiinul insi wal jinni yuuxii ba'duhum ilaa ba'din zukhrufal qawli ghuruuraa haje. Kunneen shayxaanni kun lamaanuu shayxaanni namaatiif ka jinni illee Waswaasni isaa eessa keessa jedhan? Onnee keessa. Maali sheexaani namaa dhufee namatti hin haasaya? Yeroo sitti haasa'u san zaahira yeroo arraba isaatiin sitti haasa'u erga inni si biraa deeme wanni sun yoo yeroo san ifirraa deebiste yoo hojiirra hin oolchin hin hafti jedhan. Yoo hojiirra oolchite garuu Akkam si gooti wanni sun? Onnee qalbii teetirra deddeebitee sammuu tee keessa deddeemtee waan inni sitti haasa'e san hojiirra oolchuuf deemta. Waan inni sitti hime san hojiirra oolchuudhaaf sharrii inni si qabsiise san gara hojiitti jijjiiruudhaaf ati jalqaba garam fiduu qabda? Gara sammuu teetitti fiduu qabda. Sammuu tee keessa deddeemtee wanni sun ooftee ooftee gara hojiitti akka ati jijjiirtu si taasisti. Yookaan immoo akka deemsiftu akka dhiiftu si taasisti. Walii galatti hamtuun sheeyxaana namaatiif sheeyxaana jinni sammuu keessa si haftee sammuu keessa si deemtee gara badi'itti si oofti. Kana tiffamuunii ka dandeettu Rabbi qofaani. Yoo Rabbi si gargaare qofa. Alwaswaas alkhannaas jedhe. Khannaas jechuun ka dhokatee mul'atu yookaan mul'atee ka dhokatu. Akkana jechuun Ashayxaan lahu khurxuumun jedha. Shayxaanni kun qoffee qaba jedha. Yadacuhaa qoffee saniin kaa jedha alaa quluubi banii aadam qalbii ilma namaa tanarra kaaya jedha. Idhaa dhakara Allah yoo inni Rabbi dhakkare kanas duubatti deebi'a wa tabaacad irraa fagaata jedhe. Wa idhaa ghafal yeroo inni if dagatu deebi'ee waswaasa jedhan. Kanaafuu mul'atee dhokataa wanni jedhamuuf ka yeroo gabrichi Rabbi zakkaru inni gara khayrii deebi'u duubatti deebi'u ka yoo inni if dagatu as deebi'ee waswaasu jechuu khannaas wanni jedhameef kan min sharil waswaas al khannaas jechuun akkas. Ka yeroo ati Rabbi zakkartu duubatti baqatu. Ka yeroo ati if dagattu as deebi'u. Mul'atee dhokatu jechuun akkas. Mul'atee jechuun kun yeroo kam mul'ata? Yeroo ati if dagattu. Dhokataa wayita jennu yeroo ati Rabbi zakkartu ka dhokatu. Kanaafuu Nabiin alayhi salaatu wassalaam namichi ta'isa shayxaanu shayxaanni hongaye abaarame jennaan laa taqul ta'isa shayxaan shayxaanni hongaye jettee hin abaarin jedhanii Nabiin alayhi salaatu wassalaam. فإنه إذا قال العبد تعس الشيطان تعاظم جيان حتى يكون كالجبل Sheyxaana Rabbi haa balleessu jettee osoo abaarte abaarsi sheyxaana maal godha jedhan hin gabbisa jedhan gabbatee gaara gaya jedhan. Wayta وإذا قال العبد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويتقبرتي جدو أمو تصاغر إن دقات حتى يكون كالعصفور هذا سنبرات ديبي أجان دقاتي سلفتي كنافو أبارس شيطانا قبسا Rabbitti maganfatuun ammoo sheyxaana hin diqqeessa, hin salphisa. Aja. Marree sheyxaana yoo ati Rabbi zakkaruun xiqqaata. Ati Rabbi zakkaruu dhabuudhaan guddata gabbata. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiimin farra maalii jechuudha? Farra ibliis, farra shayxaanaati.